gari garuma wani baze na dubbachiise ammas natti fidu nan beeka gabbaatee na himattee jedhanii na fidu haqabamu asee garuma gada keessani kanuma sin dhaggeessisuudhaaf kana booda ani badee ani qabamnaan jechuudha jaruma sini galee nama takka ani hunna mallee tokko na mallee arrabsu jara jechuudha sini galee ani keessan na dadhabe ofii kiyyaa na dhuguma jedhee namatti ni himattu fuula gooni qaddeetiin dhufee as ta'aa jira. Warri golfitanii yoo jiraatan warri hundi keessan warri natti golfitanii yoo jiraatan cabanaan argaa kufanaan argaa waan akkasii hin jedhu waan takka illee isinitti hin dubbadhu waan takka nambaa ammaaf isinii galee nambaa yaa ambaan barbaade dhumee na qabsiisu mirga isaati kana booda isinii galee waan takka narraa waan keessa qiyya jiru dubbadheetiin jedhu ani narrabsine ragaa qabaa dabaatee ragaa qaba iskiriinshootii ragaan qaba isinii galee. Ani dubbadhu gala caala garuu intala Oromoo intala obboleetti Afrikaa biraan qabne takka akkas gochuu jechuun baay'ee nama gaddisiisa baxaamitti nama gaddisiisa isinii gale baxaamiin nama gaddisiisa waan takkan jedhu waan takkas hin dubbadhu waan takka bakka waan takka gilmaa takka illee dubbachuun barbaadu isinii gale sa'aatiin isin gastii naquun qabu maaliif ana ofiifu mataan shirna jedhee jedhu shirri isinii gale shirrii ni beektanii mataan kiyya nama maraatee jedha akka nama maraateettiin jedha akka nama fayyaattiin jedhu isinii gale ani abbaa. Jabaadhu akkasiitii jajjabeessaan inshaallah. Fatii akkanaan sitti dhageessa. Ishee dabalataa kan godhaaf mee. Haasa'e namatti bilbila lafa fakkaatanii osoo bakka isii qabaa jira. Haasa'e uummanni jalallee aadaa qabu. Ani keessaniyyuu qabaa jira. Darbaa jira bilbilaan maammarraa darbaa jira. Taataabii godhaanii hin godhaa jirraanii. Yaa wadaan iddoo. Mucaan akka gaatoo jogichi waan baay'ee rifadhee ni fura baay'inaan jettee hedduu rifadhee walaa ni fura jira ni fura utaannee achiis jechuudha. Na rabbi biraa jiraatu seedii bira jirtaa mi'atuma wal bira jirtan na fakkaate. Jarri ollaadhaan mukkoo. Yaa waan dubbisanii. Warri koomentii irra jala deemtanii waan hin taane barreessitanii namni miidhama malee asirra gad ba'ee hin bo'u kanaaf jettanii waan hin taane hin barreessina waan hin taane bakka nuuf tole miidiyaan kun jettanii waan hin taane nama jalatti hin barreessina. Abshiriin nam tokko bariin gargaara garuu amma nyaatanii dhudhan kana jala deemtanii waan hin taane namatti hin barreessina. Namni miidhamu malee ilmoon durbaa tokko miidhamtu malee asirra baatee hin boosu. Keessatti ilmoo durbaa asirratti sin barreessan baay'ee nama jibbisiistu dhugaa rabbi. Namni of kaajamamee sin dura. Baala geedha kaatumiin. Wallahi kaleessaan hin boo'u jettee gizee jettu wallahi baay'ee na gammachiiste garuu addaan mubisoo. Salphattaanu gizee asirra deemtanii waan hin taane barreessitan namni miidhamu malee akka sirqinfattee boossi. Miidhama namaaf waan facaafatee miidhamteetti dhugaadha miidhamteetti Fatiyaan ana bira turte qaamaan
mana kan koo turte na bira teessee geemii taphataa turte haadha faaxee waliin geemii taphataa turte kaleessa komentiin badaan tokko komentii fatee jalatti barreeffame eenyu kan kana barreesse maaliif barreessite jettee nama isiinaaf barreesse sanarra ibsite jaarsi irra goree dhufee ammas jecha badaa haadha sii jedhee arrabsee haadha koo qabrii koo keessatti arrabsitanii qabrii keessatti jettee dubbatte sun kaleessa karaatti sifatu jedhamtee fatiyaanis dorgamtee jarris dorgamanii hafe har'ammoo Otoo isheen na bira teessee jechuudha na dhukkubaa jira rafaan jira itteenaan kottu na biraan jedheen na bira yaameetan na bira dhuftee jirti osoo na bira jirtu yaamanii dhufee kottu mana yaalaa si geessa jennaan na bira dhufte qursii nyaannee teenyee jennaan xiqqoosii wayyaa godhattee teessee laayiviin seenaa itti hayyeen jedheen laayivii seentee ani siinuma bira gara sanan ciisaa jira ulaan dhadhaame ka'ee yeroon ulaa banu afaan Oromoo dubbatte eenyu jennaan ana banii naan jette dhalaadha jedheetan Oromoo dheedheeroo akkas banu poolisa lamatu duuba jira. Amma poolisiin ol galii nama fatiyaa kenni waraqaa qabdaa kottuu ka'ii jedhanii fuudhanii deeman giraana gabba'eera maali wanni akkasii jedheetan isheen gaafadheera maal inni rakkoon hagas ga'u maal diinummaan hagas ga'u maal mucattiin kun Oromoo miti mucattiin kun maal nama jalatti ajjeeste waraqaan qabdu jedhanii dakkaama gonni siitiin itti dhufuu wanni akkasii bareeda baay'ee tokko nama dabbara hin fokkataa. Akkasitti walitti duuluun diinummaan hagas gahe immoo jechuudha biyya baqaa keessatti jiru ormaaf akkattuu kana irratti dabarsanii ormaaf ol kennuun diinaaf of kennuun baay'ee tokko nama dabbaraa. Ani baay'ee tokkotti qaanfadhee nan deeme poolis xaabiyaa siin jirtullee hin beeku kanuma namni safara kanaa itti qabee wal geessu sana yeroo deemu baate kun amma naan jedhan isheen bilbila biraatiin naa bilbilte yeroo naa bilbiltu akkasii jirtu yeroo nan deemu akkas kulaalitiin gogeessallee na dhahaanii jette mucattiin kun osoo abamteesha waraqaa qabdu waraqaa kan qabde sababa haadha siisii fi haadha sii ture yaalchifachuuf jecha waraqaa sii deemtee ofirratti cufsiiste. Waraqaan qabdatanii dakkaama gonni siitiin itti dhufanii jechuudha poolisii karaarraa qabanii dhufanii manatti qabsiisuun wallaahi wabillahi ilkariim kan jalqaba dhufee komentii jalatti arrabsee jira. Kunoo anis ragaadha haadha faaxeenis jirti iskiriinshootiin jira. Jalqaba dhufanii jechuudha komentii jalatti dhufanii arrabsaniini kunoo iskiriinshootiin hin jira. Kaleessaan jalan jira ilaalaan ture. Mucaan kun waraqaadhuman qabduudhaaf jechuudha mirga dhabdee intini arrabsamti mirga qabdee dhabdee jechuudha qabamti. Fatiyyaa moditara naagenni fatiyaa. Waa takkan boo'ini wanni si bochisu tokko hin jiru. Cimuu qabda malee mee bara wanni si bochisu tokko hin jiru. Akkana boo'ini wallaahi. Boosee humniidhaan jajjabeessaa warri isin itti dhiyaatan jajjabeessaa isin wallaahi bira isin bira yoo isin bira haateettu wanticha haga wanni jedhutti haga uummannis taragaaga'utti baay'ee rakkisaadha wallaahi. Mana keessas akka addan teenye namni isitti dhiyaatu yoo jiraate ofitti qaba rabbii jedhaati. 99 maayilii. No, waan nagaddifisu beektanii sabakiyya uma fedhe osoo ta'e wallaahi uummanni biyya kanaa wal falatee wal baqasee bakka meeqa wal sabbaafeeranii dabarsanii waliin kennan afaan takka dubbatanii beeki poolisa biyya kanaati afaan takka haasayanii dabarsanii waliin kennan wal qaqqalanii wal fixanii albeedhaan ginnee bar dabarsanii waliin kennan. Argite wanni fedhe osoo galee dabarsanii waliin kennan kenna garuuyyuu meeqamtu nyaate muyyattiin tun amma yeroo san qullaa jirti wallaahi qullaa teetti asirra shiita kana bichaa gadi uffatteen biyya kana ni beektanii keessa jirraa gammoojjii keessa jirraa wallaahi shiita takka bichaadhaan teetti qullaa asirra gan akkasitti dabarsanii xalanxalanii wal kennuuni osoo waan fedhellee ta'eetiin jedheeti big shame wallaahi maal akka ta'e I don't know wallahi naaf hin galu dhiifa wanarraa godhaati wallahi.